Monata ti anjarsa gudda hiriya malla safa abadu lafa baita anama turada wallah femasonni asirra tanun defeeti angafata kanam kamadugan attimi wallah kamadugan nan kabaja fayyaa jira ayyuu nan kabaja rabbashuu sin barbaadu numan kabaja garuu moo hakuma fideen harka seensise dhugaa dubbachuudha. Eshi Duraan wal jaallataa turre Eshi waliin isaasaa turre tiktokii irratti illee waliin taphataa turre. Eshi Otuma waliin haasofnee waliin jirru tiktokiin jalaa gubatee jennaan tiktokii kan keessa xiqqaanaa kenni masitti amma oromoon fooloo na godhutti siin deebisaanaan jette. Kalas rakkoon kenneefiin jedhe achumaan ittiin viidiyoo waraabee laayibii baatee ijoollee bira deemtee ittiin xaxxabachuu jammartee an jaluman dhaqu gaalaa duraan immoo gidduudhaan immoo sirba dhiisiin dhiisu irratti osoo isin sirba sirbituu tiktokiin sun gubatee jennaan wal dhiibnaan dhufte anaa laayibirra jiru dhuftee jennaan sitti deebi'uun barbaadan nan duraan maaliif deemteen jedheeni duraanuu jecha kee dhaga'uu dhabee jennaan kunoo tiktokiin koos gubate namman irratti jaalladhe suni wallolle sinna abaaree nam tokkoon faana waliin galinii naan jette na abaarte sumattiin deebi'aa naan jette. Eshi Nabanan biratti narrabsiniiti dura maaliif deemte amma maaliif deebite naan abaarte jirta minaamin naan jette achumaan rakkoon qabodee messenjera waliin jetta mo tiktok maratti tiktokii irratti viidiyoon keenya ijoolleen ol yaasaa jirti viidiyoo sagaaba sana. bar waan ganda keessatti deemaa jiru warri federaalaa kun argu baran eshi Ani iyyuu qubaan qabu reefin arguu jira malee. Eshi kaolgai dhiifama na gaafadhu jettuun tokko argee viidiyoo san kalee arge Sun yeroo sana gaalaa tiiktokiin ma fayyadamuun beektu natu barsiisa keessa deemee natu banee kennee fi himoodhaan illee naanaa soofti. Eshi Amma yeroo furattee jettu viidiyoo waraabuu jammartee viidiyoon sun tiiktokii kanarratti waan hanbaneef baaraalii illee ni qaba jechuudha. Achumaan kennee ani siin hordofu laan siin waan isin sirbituu fi sirba irratti gadhiifatte ani sirbu hin hordofu jalan naqu. ati akka jaartite deemitun barbaaddu na dishiidaa minaaminaafi amma kanaan na bilootte of jalaa an argaan jiru isa siin na biloottee jirti isiini miseenjariin siisuun achumaan gidduudhaan tiiktokii kiyya naa deebisii jennaan tiiktokiin keen gubatee naan jette hin gubatee keessaan haasa'uu dhiise ragaa gidee sana waliin haasa'uu dhiisneerra. Nuti isin akkasiin teessuu isinuu ajandaa godhattee gadi baate kalas miidiyaa kanarratti gadi baatee sirbuu jammartee oromoon jala dhaqee hordofuu jammare yeroo sana bilookameen bilookii jala jira. Sana booda tiiktokiin kun owwee jawwaalii kan koo tiiktokii kana immoo yoo jawwaalii kiyya eenyu ta'e jedhe nan guba yeroo nan tiiktokii kana gubee addisii keessa seenu tiiktokichin harka dhufe. Yeroo nan naqee of laalu bilookameen jira. Bilookii jalaa of baaseen sagalee itti qabee quuftu tiiktokiin kan keen gubate naan jette maaliin na sobdaan jedheeni. Sagalee koo san naggeeffattee amma bilookii jalatti na deebifte keessaa na darbatte. Anis nan ariifadhe laa tiiktokiin immoo amma guyyaa 4 jawwaala irra taa'utti imeeliin jijjiiramuu hin danda'u. Imeelii kiyya jalaa kaafte waan ta'eedhaaf. Amma bilookii jalatti na deebifte nan dhiisee osoma ammas akkasumaan dhiisee taa'aa jiru yaalaan jira tiiktokii kanatti viidiyoolee waraabeen ture nama argee dhiisee baaraalii hin qabne manni sun yeroo sana jechuudha. Viidiyoon sun baaraalii hin qabne. Na biloottee jirti isinillee arguu hin dandeessu. Osomaan taa'u tiiktokiin kan koo kana dalagaadhaa dhufeen jawwaalii kan koo kun keessa na seensisuu dide. Tiiktokii kana gubee yeroo addisii gadi buusu isuma keessa na galche. An duraan hordofaan jira miyyaalaan jira na sobdee jirti. Yeroo sanaan dhugaadhuman seene yeroon keessa galu. Keessa galeen iimeelii yaale iimeelii furachuu dide. Iimeelii hin jijjiiru amma bultii 4 jawwaala irra taa'utti. Lokeeshinii addaamti gochuu qaba iimeelii jijjiiruuf. Immoo argee ijoolleedhaan walitti argattee geemii taphataa jirti jala seenuu hin danda'u. Keeruu kana gowwoomseen tiiktokii irraa fudhadhee jette. Yeroo sana fammastee jirti gaa hordoftoota irratti of himaa jirti. Maallaqa kennuu didee gowwoomseen harkaa fudhadhee
jette. Yeroo sana mataadhaan na ba'eera na riifadhee waan jedhu malee faaniin mataadhaan na ba'eera yeroo sana. Achumaan inni naqee tiitokii kan hordofuu jammare jala deemuu jammare. Tiitokiin kun na keessa seensisuu didee eengada gaafan gadi buusee lamii tiitokii aaraatti jedhu tiitokii isa tokkoffaa fiduu dhiise lammaffaa tana keessa fidee na seensise. Achumaan inni naqee bilookii jalaa obbaase erga ni imeelii naa fudhachuu didee bilookii jalaa obbaaseen waan hin godhu dhabee gubadhee dhagalaa yeroon tiitokii sun narra ka jiru machaa hin jiraan. Dhaqee tiitokii kan koo banee jawwaala lamaan qaba jawwaala biraa irratti banee waan kana keessaa fuuchuun qaba jedheetaan keessaa fuudhe. Akkasiin keessaa na baaftus immoo beekaan jira laa yeroo sana laayivii irra jirti yeroo nan keessa seenu osoo nama eenyuuti hin agarti takkattu jawwaala keessa beekuuti laayivii irra jirti yeroo sana. Utuman irra jiru utuman jawwaala sana keessa jiru laayivii irra buute. Leenca kana keessaa fuudheen tiitokii koo irratti bilookii jalaa baaseen tiitokii koo irratti leenca galche. Kaitin laayivii seentee isaan ofii kennite? Nam tokko na arguu hin dandeenye laayivii koo jalatti. Daqiiqaa tokko keessatti keessaa fuudhe. Hoggaan keessaa fuudhee ka'u tiitokiin kun duraanuu bilookii jala jiraami. Bilookiin jalatti geessee deebise. Keessee deebisee keessa taa'ee silaanuu illikiin barbaadaara malee andamtaa giiftii si nyaachuu waan tokko hin qabu. Viidiyoo waraabee wasaariquuna wasaariqaatiin jedhee viidiyoo waraabee keessa seeni. Haqa kan koon harka seeneen jedhe. Namni tokko waan itti dubbachuu hin danda'u. Yeroo nan falmataa ture sanatti namni viidiyoo koo dhaggeeffatus hin jiru. Ofuma kootiif niyyaa natti kolfamee dhuma jalaa deemamu. Hattuu fattuttii wal qabatte namni na gaafatu tokko hin jiru jedheetaan viidiyoo waraabe. Siin amma kana yaalaa jirti keessaa na baasuu hin dandeenye. Amma marraa tokko keessaa na baaftee amma yeroon tiitokii marraa 3 gubeen itti deebisee keessa na seensisee amma yeroo sadaffaa sana laayiviin seenettiin. Ittiin laayivii seeneen keessaa na baasanii namoonni jajjabaan dhufanii gaa keessaa na darbatanii. Erga keessaa na darbatanii giiftiin kan koo fuudhamee jiraadha jettee maakiitti himte. Giiftii keessaa baafatee riisitii naa ergee 500 keessaa baafateetti. Isiini. Riisitii naa ergee ka'ee na bilookee. Maakiitti miskiina wayii natti fakkaatti. Ansoban jaalladhu. Dhugaa jirtu naa himi gurbaa sanaan wal beektu. Gurbaa gonkumaan beeku miidiyaa irratti malee. Maakiin miskiina baroman beektu ishee. Yeroo sana ammas danfeen jira. Danfeen jira. Hin beeku jettee haayee. Yeroo isin hin beeku jettu tasa danfeeraan. Amma kanaan gaa meegaa sin medheeni jaallala. Sin medheeni jaallala dhee keessaa na baasanii tiitokii fudhatedhanii iyyanii achi dhaqii keessaa bahi hin baataa girgirii wal gochuu jammarani Oromooni. Oromoon jaartii keetirraa maal qaban? Girgirii gochuu jammarani. Amma gaanaa kuweenii fa'i keessaa badechuu jammarani. Ijoollee warra Ameerikaa jiru kana fidanii maallaqa keessaa bahe moo kuweenii keessaa bahe dhaqanii ilaalanii gara inni gore wallaalanii takka maallaqa bahe jedhu takka kuweenii bahe jedhu. Anaa erganii tiniin anaa adda baaseef lakki mallaqni baay'eetu hin jiru. Exchange godhamee giiftiin kennamee jaartaa ofiitti ikkis godhaa bulteen taloo muudii qabattii jennaan itti ka'ee barummaa keessumaan ofirraa deebisee gaazexaa dhaquu dide. Giiftii kennamedhanii ilaalanii eenyutti akka kenname tiitokii eenyu irratti akka kenname wallaalan. Osoo gaafati mucattiin yeroo sana sarchi gootee kan koo sana ilaalte hin argiti garuu. Ambilookiin jalan jira siin damtaa koo godhataan jirtu siin nan beektu. Amma kanaan osoo hin taa'u halas tiitokii keessan jiraan jedhee tiitokiin sun amma garuu narra dhufuu hin danda'a. Marraa 3 moo 4 keessa na baafte. Himuu didde malee siidhumti. Isinumti nutu nama beeku ta'eeti tiitokii sanatti hin taphattu. Akka anaan illikii qabattee jirtu waan beektuu fi tiitokii sanatti hin taphattu ture. Akkuma fideen harka seene malee akkuma kiyyatiyyi fideen harka dhufe. Isin haine isin lamaan jidduu jiru janaa imoti moo wal fuudhu moo boyfriend girlfriendidha. Miseenjaraa waliin haasaa turre yeroo sana gaa jaalaluma dhugaa waliin haasaa turre. Kama dhugaa wal jaalattanii? Wanti nu walitti dhabne sirba dhiisiin dhiisuu irratti. Ate akka shari'aatii qabattu feeta.
Isiinoo maalin rakkoo harka qabdi harkaaf mataa kana hidhattee maa caffarti? Yeroo sana nagaadha. Yeroo sana mataan kun akkanatti ni hidhatamu surreeyyuun kaattu gidee sana. Haga feemasii taate surreef mataa hidhatu eegalte. Reefi hidhachuun si gadi baatee sirbuun si iyyuu reef gidee sana sirbuma kaattee manuma keessa dhaabattee sirbiti malee ol utaaluun mataa firiitii murachuu yeroo sana hin jiru. Waa'ee wannoo kana hoo waa'ee uf ajjeesa jettee makiif mubaarakiif haadha faaxee as fararra'uu kana gaafa si jana ajjantu sanoo yoo si walloltan qabdi moo amma eeguma feemasii taate uf ajjeesuu kana fidde. Of ajjeesuu maaliif jira boo? Qabri qabda ilma gana lafa ol guddatu. Wallahi giraanatti galee waa'ee mucayyoo sanii. La. Yeroo duraan baddee turte beektaa? Maatiin barbaadaa ture. Jechuun amma gaafati silkii fa'aa irraa kaasuu didduu waa'ee uf ajjeesuu kana qabdi. Amma kun qeerroo fi haati manaa isaa tokko guyyaa 2-3 oolaniituma mucattiin fooqiraan uf darbuu fi uf ajjeesuu heddii makilleen asii uf ajjeesuu heddii jedhanii warri koomentillee hin jira hin dhagaa amma waa'ee du'a isiin uf ajjeesuu hedduu kana gaafa geemmi mo'annaa uf ajjeesuu biyyaan duraan gaafa atii fi isii waliin jiraattan san gizee walloltan uf ajjeesa yoo ati na dhiifte minaaminii kana qabdi uf ajjeesuun kun guyyaa keessa feemasii taanan dhufe moo duraanuu jira. Injiru kun duraan injiru ilaal maatii siitii du'een jirettee maatii biyyatti himtee anaaninaa softi gidee sana obboleessi siinatti dawwalchiisanii mucaa isaatu wajjiniin jira isatti gaafatama fudhatanii musaabee horoo jennaan mucaa sana onuu wallollee jira sababa intala kanaa walitti deebine keessaan dhufee na gaafatee mucaan tun barbaadamaa jirti yennaan lakki mucaan kun osa kaleessaa yuunaan haasaa oolte yoo beekaadhuma akkana goote malee jedheeni mee natti ergi miseenjara si sana sawwarii natti erge yoo sawwaree natti ergee jedhu daqiiqaan siin ani ittiin haasa'ee ka'e 24 hin geenye jechuudha onlaayinii irra ba'uun si sa'aatii 24 hin geenye sagalee si ijoollee limmuuti jimmaa ammoo jimmaan wallaggan jettu bosona keessa dhufe ani hin gaafannelle jechuun yoo namni haasa'u dhaga sani gaa yeroo erga dhuftee baafatte malee yeroo sanitti ijoollee limmuuti. Qabsoo wallaggaan galte? Qabsoorraa wallaggaan agaltuu malee limmuudha gidee sana siin. Ammas akka isinitti immoo wallaggaan galte akka yaadutti ijoollee jimmaa kanatiyyi isa siin sirbitu jala dhaqanii sirbin jedhaniini. In sirbin jennaani. Qabsoon kun wallaggaan jireettee achi galte bosona. Koomentiidhaan jarri miira keessa galchinaan sirba eegalte. Ijoolleen koomentii kun jala dhaqanii gaa jabduu keenya maaloo keenya yeroo jarri jedhanu ani chiyyuu asii jette gaalaa. Dhugaa isiin dhalootan ijoollee jimmaati? Wallaa ijoollee jimmaati. Amma isiin dhugaa jiru dhossite gaa dhugaa jiru dhossitee yoo intalli kun dhugaa jiru baaftee an waan si deebisuudhaaf qophiidha yoo isin immoo dhugaa jirtu dhossite wannaan kennu tokko hin jiru tiigalee tiiktokiin kan saa miti kan saani gubatee jette. Amma yoo isiin amante ati birri tiktokii keessaa baaftee ergitaafi? Ani moo? Ani amma dhiise gaa amma dubbii fixeen jira Dooktora Silee. Ijoolleen jarri ergan akkaawuntii keessa galee ergan akkaawuntii keessa jala galee jarri muzees immoo birrii dheengadda walitti qabame nutu nyaate intalliin furannee jedhan. Muzeen kun? Jarri dheengadda Usmeenii fi Muzammil. Birrii kan mushaawaraa moo? Kan mushaawaraa sana nuti nyaate isiniin furannee birrii maammaa shurrubbeerraa kaffale sun. Yaa Rabbi. Birrii sana yoo jarri deebisanii jedhanii nan deebisaan. Birrii sun badii isiiti mitiree amma badiin kan isiin simii semaa inni si waakkachuu sin beeku jechuu sani malee wanni isiin si zolomte. Tiktokii ati kennitee fi jajjabeessaa turte keetii miti jettee waakkachuu jaalallee ufii ka duraan waliin yeroo dheeraa dabarsitee akkuma ragaa garaagaraa ati fidde ol kaatee dhiifama si gaafataa turte ammallee istoorii kaadhu istoorii ol kaanna siin jedhaa turte san dhugaan ati isii biraa qabdu waakkima si waakkatte kana amanuudha malee
dhimmi waa'ee birrii mushaawaraa si waliin qabatu isillee waliin qabatu I think